كان آباؤكم. Akkanaa jechuudha. Qul jii yaa ashrafa khalqiidhaa jeeni in kaana aabaa'ukum yoo abbootiin teessan tafeetan sun taate. وأبناؤكم. Ilmaan keessanillee yoo tahan. وإخوانكم. Obboleeyyan keessanillee yoo tahan. وأزواجكم. Beerri keessanillee yoo tahan. وعشيرتكم. Gosti teessanillee yoo taate. وأموال اقترفتموها. Wa amwaalun qabeenyi hedduun iqtaraftumuuhaa isii carraaqqattaniif bira guuttan yoo taate jeeni. وتجارة تخشون Watijaaratun ammaas كسادها. Nagganni takshawna jennaan sodaattan jeeni kasaadaa khasaaraa siidhaa ka sodaattan yoo ta'e. Takkaa'u takshawna ka feetan kasaadaa tirfaa'uu siidhaa ka feetan yoo ta'e jeeni. Takshawna ka sodaattan kasaadaa khasaaraa siidhaa yoo ta'e jeeni. ومساكن ترضونها. Manni fooqii fi gibbiileen adda addaa ka jaalattan sun yoo taate. أحب إليكم. Dhuguma sanitti isin bira jaalatamtuu jee. من الله ورسوله. Minallaahi jaalala rabbiitii fi warasuulii diinsaarra yoo isin biratti jaalatamtuu taate. Akkana jechuun yaa warra abbootii diinirra jaalatu, ka gartee obboleeyyan diinirra jaalatu, ka jaartii diinirra jaalatu, kan gartee gosa diinirra jaalatu, yaa warra gosa diinirra jaalatu, yaa warra naggada diinirra jaalatu laal ayaadha. وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها yaa warra mana adda addaa diinirra jaalatu أحب إليكم yoo isin bira jaalatamaa ta'e jeeni wanni imma dubbatame kun jeeni من الله mahabbaa rabbiirra jeeni ورسوله jennaan mahabbaa rasuulirra rasuul jaalaturra rabbii fi rasuulirra yoo isin bira jaalatamaa ta'e. وجهاد في سبيله. Karaa rabbii keessa qabsaa'uurraa haadha abbaa jaalachuu fi gosa jaalachuu fi jaartii jaalachuu fi qabeenya jaalachuu fi ilmoo jaalachuun yoo isin bira akka ta'u taate jaalatamaa rabbii fi rasuulii fi karaa rabbii keessa qabsaa'uurraa فتربصوا jennaan eeggadhaa eeggadhaa jeen duuba. حتى يأتي الله بأمره. عذاب الله azaaba rabbii eeggadhaa maqqacaan isinii dhufuuf jirtii jeewoo. حتى يأتي الله بأمره. فتربصوا eeggadhaa eeggadhaa jeeni حتى يأتي الله بأمره hamma rabbiin qixaaxa isaatiin dhufee isin fixutti jeeboe isin dilaa'uudii rabbii diddanii jirtanii jaalala rabbii dhiiftanii jirtanii jaa duuba. والله لا يهدي القوم الفاسقين. أنتم aboolaa lama isin faasiqtoota والله لا يهدي rabbiin bakkaan hin ga'u jeeni القوم الفاسقين orma faasiqtoota ka shari'aarraa ba'e bakkaan hin ga'u لا يهدي hin qaceelchu القوم الفاسقين orma shari'aarraa ba'e waan qaceelchu kun ormi gartee faasiqtoota warra shari'aarraa ba'e jee duuba yaa. لقد نصركم الله. أيها المسلمون yaa muslimtoota لقد والله dhugumatti jeeni بقسم قد لام ابتداء ونونه توكيد واسم كدا والله dhuguma rabbiin isinii tumse jeeni. في مواطن كثيرة. في مواطن كثيرة jeeni bootaa hedduu rabbi isinii tumse jira yoo yaadattan jee duuba. ويوم حنين. Gaafattoo badrittiis nam 1315 qofaan galabbaxxanii fixxan jeeni. إذ Gaafa ahzaabis أعجبتكم. Tuuta kaafiraa akkasi shir isinit jee garagaraa walitti isin yaame qilleensatti gadhiisee isinirraa deebise jeeni. Guyyaa hedduudha rabbiin isin nansaree badri suuraa fi kubrattis rabbiin isin nansaree jire jee duuba. إذ أعجبتكم. Ammoo ونصركم يوم حنين jeeni oo واذكر يوم حنين jeeni zarfiin متعلق بشيئين waa lama rarraabna laan نصركم الله yoo rarraabne ويوم حنين guyyaa hunayniitiis isin nasare jennaan laan ويوم حنين ونصركم يوم حنين achi rarraabna zarfii ويوم حنين guyyaa hunaynii saniis isin nasare jeeni. Takkaa'u واذكر fi lammaasuuf rarraabna واذكر يوم حنين guyyaa hunaynii yaadadhu jeeni himiif ummata kanaayaa takkaa'u guyyaa san isin nasare jennaan lachuuttuu ni taate. إذ أعجبتكم. إذ أعجبتكم anna biratti immoo نصركم isan innaa wayya dasna jaa. Iz a'jabatkum guyyaa isin ajaa'ibsiiftees isin nassare jeeni. Kasratukum. Kasratukum heddummeenyi keessan ka nama 12,000 ol taatan. Aboo gaafa badrii ka nam 313 ulaal adawwii akkasi galabbannee finne. Gaafa gartee lola Uhudillee ka nam 70 nurraa wanna godhan akkasi ariine. Gaafa lola yoomal ahzaabis kan nuti nama waa xiqqoo namni dilli sun qabiilaan gosa gosaa dhufteeti qilleensaan rabbi dhaabamsiisee yaase. Arrafaa guyyaa Hunaynii kana boomo ol kolooboo nam 12,000 oliin jirraate kana. Ammumaan tana achuma taraa seennutti xaraynee galla jaamboo. Iz a'jabatkum ka isin ajaa'ibsiifte jeeni kasratukum heddumminni keessan jechuudha. Falam tughni ankum. Faqultum lan nughlaba al-yawma arraan tana waan mooyamnu min qillatin waa xiqqo ta'uudhaaf wakaanuu isni ashara alfa wal kuffaaru arbaatu alaafin isaan nam 12,000 kuffaarri nam 4,000 qofa if ajaa'ibaatumatti dhaqan kaaboo. Falan tughni ankum waa homaa isiniif hin tarre jeeni if ajaa'ibuun teessan sun shee'an. Xiqqollee waa homaa isinii hin tarre jeeni kasratukum heddumminni keessan sun yaa. Wadaaqat alaykumul ardu. Lolachi seennaan dachiinuu isinin rakkatte haa. Wadaaqat alaykum isinin rakkatte al ardu. Dachiin isinin rakkatte jee yaa. Bimaa rahubat. Bimaa rahubat jennaan bal'inuma isiitiin wajjin jeeni falam tajiduu makaanan taxma'innuuna ilayh. Boodumatti if amantanii teeysan takka ka dhabdan jee lishiddati maa lahiqakum min al-khawfi. Sodaa waan isinit dhaqqabeetiif jecha jechuu jari taraa duraa laal hoggaa isaan achi seenan akkuma waan dheeysanii durachi horiyan booju booju jettee wanni asin horiin ere aboo achuma garagaltee wanni ti hamtuudha achiin shir jettee itti as garagalte kaaboo hoo bishaan kee hoo bishaan kee Akkasitti isin garsiisan jeeboo. Waagaa Allah Allah Allah. Thumma wallaytum Maaliif gaafa san if mudbiriin. ajaa'ibdan jeen duuba yaa. Guyyaa falam tughni ankum kasratukum heddumminni keessanumaa isinii taruu dide saniis isin nasaree jechu laal tana bareedduudha. Wanasarakum yawma hunayni iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum kan heddumminni isin ajaa'ibsiiftee waa takka isinii taruu didde saniis Isin nassaree Rabbiin keeysan jee duuba sahaabotaan akkana jaa bariyaa. Thumma wallaytum mudbiriin. Summa wallaytum eeganaa garagaltan ayyuhal muslimuuna yaa muslimtoota mudbiriin dheefa hudduu darboo haala taataniin jee duuba yaa laalammayaa. Ayaadha. Thumma anzala Amiirri Allahu isaanii jara san sakiinatahu. Maalik ibn Awf ibn Nadriitiin Saqiifii wajjin jira. Banuu Jushamii fi Banuu Sa'adii fi Wawzaa'u min banii hilaalin nama hedduu wajji jira jeewoo. ثم أنزل الله فصاروا إلى العدو سكينته فالتقوا بوادي مكة والطائف لقى مكة في طائف جدودا سني والقنمن هنين خجاني لين سني وقعان ترى درا في غلس السبي غنم بريسا تاتي ديمي مسا إن دروا في الوادي لقى خيس قبوان وقد كمنت في هوازن Wanti laga keessa dhokattee jirti qabiilaan Hawaazin. Falammaa tawajjahu lam yash'uru al-muslimuun. Yoggumatti achi garagalan muslimtoonni jara dhodhokate kana quban qaban. Illaa biin qad saaruuhum jeewo. Isaan dhaqaniitumatti utaaloo malee. Warra shaquu bin nibaali jarri xiyyumatti gadi lakkisan. Wa aslatu suyuufa seeyfitti luqqaafatan. Wa hamaluu hamlata rajulin waahidin bakka takkaadhatti oriyan akka nam tokkoo fakkaatanii. Magan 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 yaa boole. Kamaa amarahum malikuhum akka mootiin isaanii ajajetti facinda zaalika walla almuslimuuna mudbiriin achi muslimtoonni dheefarri kaaye lubbuu baafachuudhaaf yaa tanaaf rabbiinuu summa wallaytum mudbiriina jee yaa kamaa qaala Allah azza wa jalla wasaba rasuulullah ergamaan rabbi ol utaale wawaraakibuun baqlatahu ashaabaa gaangeessaa gartee haala yaabbataa ta'een jee duuba. Yasuuquhaa ilaa naaril aduwwi, fuula aduwwii qoma aduwwiitti ichi oofa. Abbaas adeerri isaa aakhizun birikaabihaa, yaabbii qabeeti harki isaanii jeeya. Laalammaaya wasabata rasuulullaahi akkana ergamaan rabbi akkasumatti zigjee dura dhaabbate gaaboola. Akkan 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 wa Abuu Sufyaan ibn al-Haaris ibn Abdul Muttalib aakhizun birikaabihaa al-eeysari karaa kaan cinaacha kaaniin kara bitaatiin dhaabbateeti. Yusqilaaniyan ali allaa tusriya. Rasuulli kanatti tichi fiiga jaratti. Abbaasii fi Abu Sufyaan ibn al-Haaris Abu Sufyaan ibn Bani Umayyaa kanaa miti. Gamanaa gamanaa qabanii takka isiin itti hin fiine san ulfeeysanitti inni itti fiiga jira ji'a adawwiidhaa jechuudha. Jarri muslimtootaa dheefarra dhaaban. ويدعو المسلمون إلى الرجاة عباد الله عباد الله جتشان النبي ياما إلي عباد الله إلي قبروت ربي غرخي جاجيبو أنا النبي لا كذب أنا ابن عبد المطلب جي كذبت فيك جيبو أنا النبي لا كذب أنا ابن عبد المطلب جاتت فيك جيبو أكسي قابو لا لما خنو دبين. ثم أنزل الله سكينته. Eeganaa Rabbiin ni buuse jeeni sakiinatahu xumaaniinaa isaa Rabbiin ni buuse jeeni sabaata isaa. على رسوله. Alaa rasuulii jeeni ergama isaarrayyaa. وعلى المؤمنين. Muumintoota hundarratti waggaa inni yaame sayyaa. وأنزل جنودا. وأنزل جنودا wotaaddara malaayikaa buusemmaa. لم تروها. Ka isin laaltanii ijaan hin garree jeeyyaa. وعذب الذين كفروا. Qabiilaa Hawaazinii fi tagartee Rabbi kafarte san hunda Rabbiin ni qixaaxe jeeni beeydii marka isaaniitiyyaa. وذلك جزاء الكافرين. وذلك gartee qixaaxuun san جزاء الكافرين garata kaafirtootaati بالقتل ajjechaa fi والأسر booji'amuudhaan gartee azaabuun sun jee duuba galata kaafirtootaati jeewo. ثم يتوب الله eeganaa Rabbiin toobaadha deebi'a jeeni من بعد من بعد ذلك ذلك. Eeguma jara sana azaabe jeeni. على من يشاء. Warra fedhe irratti منهم isaanuma sanirra بالإسلام islaama'uudhaan warri kun firraa islaama'e kun kufri irra dhume gaayee. والله غفور رحيم. Rabbiin غفور كثير الغفران jeeni araarri isaa hedduudha رحيم jennaan jeeni كثير الرحمة rahmanni isaa hedduudha غفور araaramaadha رحيم rahmataas namaa godhaadha. يا أيها الذين آمنوا. Yaa warra Rabbi dhugoomse. إنما المشركون. إنما المشركون jennaaniin warri shirkii dalagu kun hundi isaaniitu. نجس. نجس jennaan ذو نجس jeeni warra gartee najisa baatee deemu jeeni shirkiin sun najisaa beekadhu yaa ذو نجس warra gartee najisa baatee deemu jeeni ka qalbiitii fi ka zaahiraatii ka maanaatis jeewoo. فلا يقربوا المسجد لأن معهم الحرام. الشرك shirkii wajjin jira jeeni shirkiin akkuma najaasaati hin xahaarata ولا يغتسلون hin dhiqatan janaabtaallee aadaa isaaniittis aqiidaa isaaniittis waa hundaanuu najisa jeeni نجس jennaan najisa jeen duuba laalamma wono. فلا يقربوا المسجد الحرام. قذر لخبث باطنهم keessa isaaniilleen tortoraadha فلا يقربوا hin dhiyaatin jeeni المسجد الحرام masjidul haraam hin dhiyaatanii seenin jeebo. بعد عامهم. بعد عامهم هذا eega amata baranaa kana jeeni. وإن خفتم. عام تسع amata sagaliiti eega baranaati akka dhiyaanne je masjidul haraamitti. وإن خفتم. Ayaadha وإن خفتم yaa muumintoota isinillee yoo sodaattan. عيلة. عيلة jennaan gartee miskiinummaa yoo sodaattan. فسوف يغنيكم الله. بانقطاع تجارتهم عنكم laal kunooyaa naggada isaaniitu gartee nurraa citaa yoo sodaattan asirraa jara murru xarafa kanarraa murru qamadii namni makkan nuffitu hin jiru qamadiin Shaamirraa dhuftii mire bikka adda addaati dhuftii mi يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا jeemi makkan qotattu. وإن خفتم عيلة yoo miskiinummaa sodaattanillee بانقطاع تجارتهم عنكم wanni isaan isinif fidan isinirraa cituu naggadaa jecha. فسوف يغنيكم الله. Rabbiin isin duroomsuu ta'a jeeni من من فضله tola isaatiin isin duroomsa jee'yaa. إن شاء. إن شاء yoo fedhe jeen Rabbiin. إن الله عليم حكيم. إن الله عليم Rabbiin beekaadha aboo بما يصلحكم waan isinii tolu tanaaf akkanatti isin ajaja jeeni حكيم فيما يأمر به وينهى عنه waan itti isin ajajuu fi waan dhorku keessatti illee ogeessa Rabbiin jaaduuba. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله. قاتلوا lolaan tattaa'ina الذين لا يؤمنون بالله. Warra Rabbi dhugoomsuu dide kanaan lola. ولا باليوم الآخر. Ka guyyaa aakhiraatis dhugoomsuu dideen lola. ولا يحرمون ما حرم الله. Waan Rabbiin haraam godhes ka haraami ja'anii irraan teenya je'ne. ورسوله. Waan Rasuulli haraam taasises haraami ja'anii kan.